Hararge biyya dhiiraa, hararge biyya faayaa, mallattoo oromummaa warra seenaa ziqayaa. Naaf jiraadhu yoomillee onnee keessan si kaaya, naaf jiraadhu yoomillee onnee keessan si kaaya. Goonni ilmaan bareentoo tokko bee hafeere, geerarsaan gaafa mo'e, bokkise gaafa aare. Gamnummaaf bakar qabu, gootummaaf bakar waare, warra gabrummaa didee gabroonfataa cireedha. Warra gabrummaa didee gabroonfataa cireedha. Masakee diina finiinsa gantuu garaa hiree, kanniisa diina mo'e, yaa alii siree. Warra hiddaan buqqisuuf mortuu gocha jalloodha, gaaddisa gaafa bal'oo, irkoo gaafa rakkoo. Abdii Oromootaati ilmaan afran qalloo, abdii Oromootaati ilmaan afran qalloo. Eenyummaa goototaatiin osoo dhumnuu as geenye, gootummaa anniyyaatiin ilmaan jaarsoof hombonna, seenaan barruun hin fixu galmee guutuu qaba. Seenaa barruun hin fixu galmee guutuu qaba. Sabaa falmattanii jirtu dhiiraa dhalaan baatanii, tokko lubbuun qusannee diina jala fiigdanii, araat kiiloo yaaftanii dhiiraa dhalaan dhiigdanii, bakka buufattanii jirtu ilma keessan dhabdanii, bakka buufattanii jirtu ilma keessan dhabdanii. Murataa gaafa dhaltan hayyuuf bakka laattanii, bifa kanaan baatanii galaana fakkaattanii, diina diigdan hamileen oromummaaf baatanii, jaalala keessan dhugaa, ulfina keessan nyaadhaa, kabajaa keessanii qabaa, korma bareentummaa galatoomaa ulfaadhaa. Harargee biyya dhiiraa, harargee biyya faayaa, mallattoo oromummaa warra seenaa ziqayaa. Naaf jiraadhu yoomillee onnee keessan si kaaya, naaf jiraadhu yoomillee onnee keessan si kaaya. Goonni ilmaan bareentoo tokko bee hafeere, geerarsaan gaafa mo'e, bokkise gaafa aare. Gamnummaaf bakar qabu, gootummaaf bakar waare, warra gabrummaa didee gabroonfataa cireedha. Warra gabrummaa didee gabroonfataa cireedha. Masakee diina finiinsa gantuu garaa hiree, kanniisa diina mo'e, yaa alii siree. Warra hiddaan buqqisuuf mortuu gocha jalloodha, gaaddisa gaafa bal'oo, irkoo gaafa rakkoo. Abdii Oromootaati ilmaan afran qalloo, abdii Oromootaati ilmaan afran qalloo. Eenyummaa goototaatiin osoo dhumnuu as geenye, gootummaa anniyyaatiin ilmaan jaarsoof hombonna, seenaan barruun hin fixu galmee guutuu qaba. Seenaa barruun hin fixu galmee guutuu qaba. Sabaa falmattanii jirtu dhiiraa dhalaan baatanii, tokko lubbuun qusannee diina jala fiigdanii, araat kiiloo yaaftanii dhiiraa dhalaan dhiigdanii, bakka buufattanii jirtu ilma keessan dhabdanii, bakka buufattanii jirtu ilma keessan dhabdanii. Murataa gaafa dhaltan hayyuuf bakka laattanii, bifa kanaan baatanii galaana fakkaattanii, diina diigdan hamileen oromummaaf baatanii, jaalala keessan dhugaa, ulfina keessan nyaadhaa, kabajaa keessanii qabaa, korma bareentummaa galatoomaa ulfaadhaa. Harargee biyya dhiiraa.